Akkam si fakkaata? Awwa saayiba kiyya qalii burcaa kalee takkaan takkaa akka kaleetu taayetu hin beeku saayiba kiyya. Waan si gammachiise isaa rakkattiin si astanaagatu wayin taa'e. Awwa saayiba kiyya galata kiyya mee maaliin sii deebisa saayiba. Saayiba kiyya kana jaaladhe hanga jettu hundaa bara. Waan takka wayii hafe. Ay dhagi wayii sii mee. Awwa obboleessi kiyya bara maallaqa kaa nutti gad ergee jiraami dukkaanaan banaa munaamin jee dukkaanaan banaa jeetii hojii haasoo ture bara. Haya dukkaana banii jeetii innis maallaqa natti gad ergee mi. Maallaqa san kaa nyaanni wajjin nyaachuu jiranii agartaami. Mee amma akkam goona? Uumaa ooloo yaaddayin anarra dhiisi. Anaatu pilaana siif dhoo. Magaazanaa jira magaazana sana waan jiru hunda si garsiisee footoo kaasnee erginaa dhumee bara. Numa hin ulfeessin jajjabeessin saayiba kiyya nurraa hin qabin. Jettee saayiba kiyya qaali. Waan taane kan dhiisii kana amma dachii ooltee shabab jennee taaftee itti hafuun. Haali maal taate naa kana irratti haasofni akkana dhufe barca irratti akkamiin nu dhufa gaa pilaana yaadi. Jettee eega jettee beekaa sirra dhiiseetiin jira. Booda gaagul nun godhin gaa saayiba kiyya qaali. Ni beektaa. Abshir jee abshir. An si cunqunfadhu. Yoomuu si cunqunfadhu. Dubbii tokko jabeessan dhahaa nama ta'a. Maal taate? Saayiba kiyya maali? Laaqana maali? Baruuf isaa jenne. Ooni dhufa. Aboo. Awwa maali tun galgalaa fi guyyaa saddaan hin laallattu maali? Sa'a akkam dawwalchisan? Tam yoo tuni ani beekne. Akka waan aduu Hello. Samaali guyyaa fi galgalallee addaan hin beektu. Sii kaayeetiin jira dukkaana abdiitii sii kaayee achi dhaqee achirraa fudhadhu gaa ni beektaa mi duraanis akkaan achi sii kaayee deemu. Eegaa bakka gaa galgala sa'a waliin beenu san gaa bakka atu ofirraa beektaa mi bakka sa'a kee ofirraa dabarsiin gaa sa'a takka siin eega bakka har'a waan hojii haasuu ni jira. Ee ayyaa bakka ciao. Saayiba kiyya. Saayiba kiyya. Waan ishee galtee. Nyaadhu gaamii amma. Kun ittiin jira naa nyaadhu saayiba kiyya. Hayi. Bismillah. Abbar zaata na bara nyaanni nuna duran dhufu. Jimaan bareemi. Appitaayitii jimaa bal'aadha kan nyaataan gana. Maaliin beeka? Si'aa cufu naan jetteen saayyoon tiyya akkasina fakkaata malee akkamiin na cufee ajaa'iba natti. Shaayii garuu hedduu takka taphattaa baraati nyaata kataa bara. Aboo na cufaan jee ture yoo haidhee kan yaadeen saara eeguutuudhaan isaanis. Alhamdulillah. Ta'e harka dhiqaneefi warra chaakkaraa jiru. Waan godhuu qabna. Deemuu qabna waan godhuu qabna. Jimaatan baasanii keessumaa jabaan kana dhufe. Kanarraa ilaalee. Baasi meeqa baasta? Amma sadi baasi. Jechi kan kee kan halaawaa haasawni kee ni mi'aawaa jechi kan kee kan halaawaa namshi sawaa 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 yaa bareeduu idirree dawaa. Idirree dawaa. Otunyana bashannana ganda koree kootu yana bashannana laaka harree kootu yana bashannana ganda gaaraa kootu yana bashannana. Gamkafiira, kootu yana, bashannana. አምስተኛ አምስተኛ ኮቱ ያና ባሸነና ቀብሪጆሌ ኮቱ ያና ባሸነና ገንደ ዲቦ ኮቱ ያና ባሸነና አባቴሳ ኮቱ ያና ባሸነና number one. Abooli saayiba kiyya kana wal farra dhugaa Abbaas jedhama. Abbaas Ali saayiba kiyya jabaa. Waan beeku hojii taphate Ali Ali Ali. Aboo narraa dhabamteeru maali har'a? Hayi Ali kiyya maali har'a teessoo maal taatee hoo? Ara bakka sagantaa ajaa'ibaatiin qabaati shaagii kiyya. Annaa simmee seenaan haftaa. Teessumsa har'a. Har'an ta'a, har'an. Maali yoo? Umaa abshira abshir. Ali kiyya abshir. Abbaas ol dabri gaa'e. Seenaa seenaa. Abbaas Ayyee seenaa. Har'a kunoo gaa saayiba kiyya jabaa biraan si fidee. Aboo naa seenaa. Saayiba kiyya mana saayiba kiyya fataa naa jee irra gadi reefu akka nama yaadee asirraa mul'ata. Garaa keessa qabattaa mi'a mala keetiin. Awo saayiba kiyya maaliif akka dasa saayiba kiyya siin qaba maaliin daba qaba. Inni beekaa mi'a. Awo jimaa gisee muka lama afaan qaadanii fasaasawaati waan inni haasoo fi waan inni sun beekuti. Saa haasoo maal irra dhaabne mene yaadachiise kaasa. Obboleessi kiyya narra dawwalee dukkaana minaamin naan jettee maal dukkaana banatte minaamin sin jee mee maal naaf ibsi gaa. Awo obboleessi kiyya maal jaasa maallaqa sittiin gadi ergaati dukkaana banii maallaqa as gadi ergee jira agartee maallaqa fuuna itti nyaanne. Niin beeka niin beeka. Dukkaana baneetiin jiraan jeen dukkaana banee dalagaa akkana akkanarraan jira dukkaana jee afaan banuu jiraati. Saayiba kiyya gaarii akkanaa kun mee maal godhuu qabna gaa? Pilaana nan gaafattu duba gudura gisee uummanni dhalaa kun laal maal seetee beekta? Oo pilaana ittiin baasne maallaqa ni ergan. Dhuga dhugaa saniin fadhan uummanni dhalaa na gaafadhu. Laal maallaqa haa ergan. Anaatu pilaana sii dhawa. Plan one jaaniini gisee tartiibee galan filimaratu part two jaanii galanii yaadu. Naam naam. Plan one waan itti qopheessuu qabnu har'a qopheessuu qabnaa jenneeti dukkaana anan irra dhiisi itti karoora baasa. Plan two gin dukkaana san footoo kaasnee fi likkiidha obboleessin kiyya akka jiru bira footoo kaasnee kophatti see gooneeti erginaaf. Garuu maqaa dukkaanaa san gaa'ee kaasin gaa'ee likkii hin dhufu dukkaanuma keessa bichaa kaasna. Anarra dhiisi pilaana keenya akkanatti oofna saayibii Innarraa yaaddeen. Awo saayibumaaf isiin qabamee saayiba kiyya gaarii. Ati reefu waan takkaan naa galeera. Na dhagaye waan takkaan naa galeera reefu. Gisee nan jimaa qabee haasoo hin danda'u naan jedhe. An gisee qabee nabbana pilaana adda addaa niin baasaas. Waan kabiraa eegsisnaa iskaaniyaa bituuf deemna jennee ati numa yaaddeen qame abshir. Akkasiin sin jaa saayiba kiyyee. Akkasiin sin jaa. Awo saayiba kiyya gaarii ambar sittiin abdadhaa siin abdadha saayiba kiyya gaarii. Niin beeka saa. Laal mallaqa sila akka keetii warra qaban irraa haa akka kiyyaa kana maallaqa wayyaan itti kennu. Awo kiyyaan kunis nu darartee boo wani dawwalte. Hello. Haa ani kiyya. Akkami waan isii kaa isan fudhattee? Egaa na qofa qosi eegu jira. Maali? Aboo qalbii akkanaa dhaabe kaa abbaa kiyyaa naan maali ashuufaan akkanaa maali siin jee? Siin eegu jira miti waan. Abbaa kiyya. Aboo dantaa keetii bakka aboo. Aboo. Maaltu maal ta'e? Silaa duraanuu dhalaan nyaataniituma. Abbaa kiyyaa dhukkubee abbaa kiyyaa maal ta'e amaluma isaaniiti. Aboo isi woonurra. Hayi. Aboo tun amaluma dhalaatii mi saayibii? Ee aboo amaluma dhalaati aboo. Amma mirqaana kan nyaannu irraa camsaniiti haasawa kan nyaannu deebi'ee. Dhagee. Barga ati silkiitti seenaan waan irraan fadheetiin dhagee akkas jechaati pilaanee plan two akkas jechaa deemna. Hayi maal taate? Illaa dhibba deemna pilaanoo fete. Nuti mixii okkoltee beenaa mixii okkoltee. Hayi maal nuti istaadiyeeroo ifin cinqiin ana qabdaa. Oh, brother. How you doing, bro? Okay. Listen to me. Na dhaga'i. Haajaatti san si ergeetiin jira. Ewa, si ergee waan naan jettee. Garuu ani siimu, I tell you, bro, I tell you. Ee, dukkaana baneetiin kaa anis kaa ol guddachaatiin deemaa, waan ol guddachaa deemuuf waan takka takkaan godhachuu fedha. And waan ati jette homaa rakkoon qabu. Kan si ergee yoo sirraa maal jedhan, yoo sirraa xiqqaatee, call me. Don't worry, okay? Don't worry about nothing, okay? Me, okay, got you, I got you, I got you. Okay, I send you. Yes, si ergee homaa rakkoon qabu. Na waan isin jiru, hadaraa, hadaraa, promise me. An maallaqa si ergeeti jira, bika barcaa maal maal kana jechuu dhiisiti. Yes, follow your future, no, follow your future. Waan naan jette homaa rakkoon qabu. Kabraati siifin ergaa. Hojii teetirra jabaadhu, nama nu godhii, hidda keenya jabeessi. Okay, brother, okay, no worry, don't worry. Naa himi, yoo xiqqaates an siifin ergaa, an atiifin as jira, homaa rakkoon qabu. Okay, Anna, okay, I got you, I got you, bro. Okay, don't worry. Oh, jaalatamaa, jaalatamaa Oromoo, jaalatamaa Oromoo. كيف كيف؟ How are you? كيف؟ Nagayaan? Oh, alhamdulillah. Si harka kiyya gammachuu guddaan na dhaga'amee jira. Hedduu hedduu gammachuu na dhaga'amee jira. Okay. Barcaa billaalee dhiyeenya kana guutuu takkaan dheenye saayiba kiyya jaba. Turbaan kutee taa'eetiin barcaa akkasii takkaan agarree wallaahi. Har'a itti seenuu ta'a, ajaa'ibaa dhufaa siigaa wallaahi saayiba. Akka nagi. Bakka ati nu qopheessi, narraas ni jira maalleeni gabbuuna, nyaata keenya, laaqana keenya nyaanneetuma caataraa siinee waan fuunu fuuneetuma. Eessa deemu? Deemnee deenya. Eessa deemu? Aba warra usniyaa deenee akka ajaa'iba dura keenye akka ajaa'ibaatti irraa cafeenaa. Nurraa bareechite. Ayi, aboo saayiba kiyya hin beektu mangistii bar. Wallaahi saayiba kiyya Akkam taatan boo? Sodaatinii anas jee iteenyaa. Jummata arra birraa bareechite. Dirqama, dirqama, dirqama. Yaa'uu saayiba kiyya narra dhiisaadhaa bu'aa bu'aan guddaa isin jee wallaahi saayiba kiyya. Ha? Oh, brother, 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 wait, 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 bilisa kiyya qaali. Hello. Hello, my brother. Okay. Amma Finfinnee gaheetiin jira. Ha? Okay, Finfinnee irraan jira amma. Sa'a takka booda akkana karaa Dirree Dawaa sitti bu'a. Okay, I call. When I come in, I call you, okay? Okay, great. Okay. I call you. Oh. Hai, silkii dhaamsee? Mii maaltu naa malame? Maal tattaa'ee? Awoo, waan taasisa waan hin ta'in hin qabaasa. Amma mee maal hin godhu qaba? Kara manaatiin ol bee. Wuyi wuyi wuyi, shaagii yaabuun qabaa amma. Wuyi shaagii, wuyi kara manaatiin ol bu'uu qaba amma. Maal taasisa? Hoggaan nuyi maali? Awoo, isin deebi'a. Kiyyaa maal teessa? Maaliif beenaa nuti shaagee jaanii kiyyaa shaagee takkaa nyaateen isa. Dukkaanaan bana dajee tara dura xarra jechuun maallaqa nyaatanii fixanii isa beena wallaahi. Innummaan tasaa sanaa fixatu dhaqee galuti maaltu nu gee. Nuti keessan seenu tana keessa dhageessanii. Egaa amma booda nuti maaltu nu gee, inni akkana mammaraatee kunooti shaayiba isaatti hojii maallaqa nyaatanii fixatanii. Itti irraa nyaate gaa. Akkasiin saayee nyaatee nyaatee. Wuyi shaagii na nyaatamsiisaa, wuyi wuyi shaagii shaagii shaagii. Shaagee. Ay Abbas. Hello Abbas, Abbas Oqiya. Hello. Awoo saahiba kiyya. Awoo kun obboleessi kiyya kunoo sa'a qabuuta seeneetiin jira nuti dhiyaateetiin jira jechuun jira kunoo. Dhufee jira. Dubu. Inni raarinaa, inni raarin. Dafi haa dafi haa nuti taa'ee si eegu jira dafi. Ammaan siin dhufu tole. Inni raarinii. Ayyaa. Ajaa'iba! Waa bishaan nyaatee hayyuu ka dhufu waysee ganaa dhufaan seemiyan. Hay maali akkaniin dafii dhufe gaa. Dubuu akkam goona mee dhaqeetumaan maal naan jaa addaan baafadhaan ajaa'iba. Dubuu duraatu sanaatti seenuu qabu. Amma mee maaliin godha amma? Waan teetii miti. Baanuma baachuudha. Waan takka godhuu hin danda'u. Maali saayiba kiyyaa maal taate? Bilisa kiyya kunoo dhufee dirree Addis Ababaa jira Way kunoo. way way way, nu dhumatte, nu dhumatte, nu dhumatte. Ah, walumaa qabamne saniif waan haa qabamaa bara. Saayiba kee isaaf balleesse jaani. Saayiba kiyya na dhageeffadhu, amma tasgabbaayi. Pilaaniin dhabamu. Hayi waa cinqii hunda addaan fudhachuu qabna. Dhaabbadhu gaa, tasgabbaayi, na dhageeffadhu. Awoo maali tasgabbaa kunoo sa'a ja'a yookaan sa'a 7 dirree dhawaa seenaa jiru jira. Ifin cinqiin, pilaaniin na harka ni jira. Hayiftaabuun maali? Na dhagaye, amma na dhageeffadhu. Haya. Waan anaa baasa. Haa mee mala maal godha dukkaana ni banadhaa jee maallaqa ganna erge, maallaqa inni daggate erge san kun obboleessine dukkaana taatu hin jiru. Haa mee malli maali? Anarra dhiisi mala, ani yaada hundaa walitti akkana walitti cuunfeetiin qabee jira. Yaada kee naa ibsannaanu keessumatti darbeetuma kashkash godheetuma. Haa amma mee maali maal godha sa'a 6 kun amma sa'a 4 nuti amma sa'a 6 walitti sa'a 7 dirree dhawaa Yaada seenaa. keenya irratti waan ibsannu hunda taqabbaluu qabna. Atis ta'us anaas ta'us waan san godhuu qabna jechuudha. Haa mee maal Yaada godha? baasuu irratti hin cinqatin. Yaada takkaan naa dhufe. Yaada geeffadhu gaa, yaada takkaan naa dhufe. Nyaata ibsiste shaakii. Yaada geeffadhu.